حزو انتهونه نتحز قطبنا زلو شجر ناي صبت حيلنا ناي ودبن ناي منقسن عقمنا لعنه هلو جن حزبنا oduu keenya jalqabaatiin pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa irratti fonqolchee yaalamuun dhagahame. Pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa irratti fonqolchee akkamiin raawwate pirezidaantichi ibsa kenne qaba guutuu isaa isin biraan geenya. Oduu keenya biraatiin waraanni Eertiraa naannolee Itoophiyaa seeraan alaa qabatee jiru hatattamaan gadhiisee akka bahu gamtaan Awurooppaa gaafate. Gamtaan Awurooppaa waraanni Eertiraa naannolee adda addaa qabatee jiru yoo gadi hin dhiisu ta'e balaa biraatu dhalachuuf jira jechuun akeekkachiiseera. Guutuu gabaasa kanaas ni dhageessu. Oduu biraatiin waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa ambulaansiin isaa Wallagga lixaatti hidhattootaan jalaa gubachuu hime. Waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa ambulaansii isaa Wallaggatti gubatte kanaaf eenyutu gube kan jedhu deebisaa laate qaba ni dhageessu. Oduu keenya isa xumuraatii fi biyya alaatiin garee Hamas irratti ibidda si'ol roobsaa jirraa jedhan ministirri muummee Israa'el Benjaamin Netanyahuun. Ministirri muummee Israa'el waan galgala kana jedhan qabu kanallee gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneetii jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma isinitti hime guutuu isaa kan dhageessan ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun ammoo yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf like share godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Oduu keenya jalqabaatiin waraanni Eertiraa naannolee Itoophiyaa seeraan alaa qabatee jiru hatattamaan gadhiisee akka bahu gamtaan Awurooppaa gaafate. Gamtaan Awurooppaa akkaataa murtee koomishinii daangaa Eertiraatiin waraanni Eertiraa naannolee Itoophiyaa gadhiisee bahuu qaba jechuun gaafateera. Yaa'ii waliigala dhaabbata mootummoota gamtoomanii 78ffaa wal qabate ibsicha gamtichi baaseen yakka waraanni Eertiraa lammiilee nagaa irratti raawwateera jedhame irratti qorannoo walabaa akka gaggeeffamus hubachiiseera. Qorannoon walabaa gaggeeffamuutiin miidhamtoota Tigraay keessaa fi alaa jiran waraana Tigraayitti gaggeeffameen miidhaman haqa akka argatan dandeessisaa jedheera gamtichi. Gamtichi ibsa isaa kanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Eertiraa ilaalchisee gabaasa baaseen lammiileen Eertiraa hedduun seeraan alaa hidhamaa jiraachuu fi hedduun isaanii eessa akka jiran kan hin beekamne ta'uun isaa ibsamuun akka isa yaaddeessus kaaseeti jira. Ibsichi mootummaan Eertiraa lammiilee isaa eessa akka jiran akka beeksisu kan gaafate yoo ta'u, lammiileen Eertiraa hidhaman akka hiikamanis gaafateera. Gamtichi ibsa baaseen mootummaan Eertiraa sirna tajaajila waraanaa biyyaalessaa daa'immaniif kennuu akka dhaabus gaafateera. Eertiraan ammoo daangaa Itoophiyaa seeraan alaa qabattee jirtuu fi keessumaa ammoo naannolee Tigraay bakkoota hedduu ammallee of jala keessee ta'aa jirtu hatattamaan akka gadhiiftee baatu gaafateera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ammoo Eertiraan daangaa Itoophiyaa gadhiistee hin baatu taanaan ammayyuu sodaa guddaan qabaa jechuun ibseera. Erga ministirri muummee dhimma galaana diimaa kaasanii booda Itoophiyaa fi Eertiraan waraana biraa walirratti banuu danda'u sodaan jedhu Afrikaa guutuutti sodaa ta'uun isaanii yaadatama. Walumaa galatti amma dhaabbanni mootummoota gamtoomanii daangaa Itoophiyaa Eertiraanotaa fi waraana Eertiraatiin qabamee jiru hatattamaan gallakkifamuu qabaa jechuun ibseetii jira. Dhimma kanaaf ammoo mootummaan Eertiraa haga oduun kun qindaa'utti humaa hin dubbanne. Oduu keenya isatti aanuun bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay kan obbo Geetaachoo Raddaatiin durfamu irratti fonqolchi aangoo taasifamuuf ture fashalaa'uun ibsame. Bulchiinsi Tigraay kun ammoo aangoota beekamtii mootummaatiin alaa halkan walga'ii ta'anii fi walga'ii waaman irratti tarkaanfii fudhachuu miidiyaa naannichaatiin galgala kana ibsa baaseen himeera. Bulchiinsi mootummaa yeroo naannoo Tigraay aangoota mootummaa halkan keessa walga'ii waaman irratti tarkaanfii fudhadheera jechuun pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa TV naannichaatiif ibsa laataniin himan. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannichaa obbo Geetaachoo Raddaa jimmata onkololeessa 27 gaazexeessitootatti akka himanitti aangoonni mootummaa bakka garaagaraarraa walitti qabaman beekamtii mootummaa naannoo Tigraay malee Maqaleetti walga'ii guddaa halkan ta'anii jechuun himan. Namoonni kunneen maaliif akka buufataalee aanaalee fi godinaalee irraa walga'iidhaaf Maqalee keessatti halkan onkololeessa 25 2023 akka waamaman haga yoonaatti ifaa miti jechuun pirezidaantichi kun ibsaniiru.
Haa ta'u malee ammoo pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay kan naannichaa bulchaa jiran Geetaachoo Raddaa irratti fonqolcha raawwachuudhaaf namoonni kun walitti akka qabaman namoonni dhimmicha keessaa beekan dubbachuu irratti argamu. Hirmaattoonni walgahichaa irra caalaan aangoota sadarkaalee garaa garaa irratti uummata akka kaasan yoo ta'an kunneen itti gaafatamummaa mootummaatii fi uummataatiin itti kenname haalaan hin fayyadamne irratti tarkaanfii fudhadheeraa jedhe Geetaachoo Raddaa. Tarkaanfiin amma eegalame kunis kan itti fufu ta'aa jechuun akeekkachiisan. Haa ta'u malee obbo Geetaachoo Raddaa kaayyoon walgahichaa ammayyuu ifa akka hin taanee fi maal akka ta'e beekuu akka hin dandeenyes dubbataniiru. Mootummaan yeroo naannichaa erga waliigalteen nagaa Piriitooriyaa Sadaasa keessa mallattaa'een booda hundeeffame dhiyeenya keessa paartiilee mormitootaatiin rakkoon isaa mudachaa jira. Jalqaba fulbanaa keessa obbo Geetaachoon mootummaan yeroo isaan dursan godinaalee fi aanaalee keessatti hundee akka gadi hin fageeffanne kaasuun aanaalee tokko tokko akka qaama bulchiinsaa mootummaa yerootti akka of hin ilaallee fi sochii qindaa'aan jira jechuun dubbatan. Inuma pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa naannoo Tigraay bakkoota garaa garaatti socho'uu akka hin dandeenyee fi sodaa guddaa akka qabanis yeroo sanitti kaasanii turan. Bulchiinsi godinaatii fi aanaa mootummaa yeroo Tigraayin hin bulfamu jechuu dhaabuu qabu jechuun akeekkachiisaniiru pirezidaantichi. Qondaaltonni naannichaa walgahichaa qindeessuu keessatti hirmaatanis kamisa irraa jalqabee aangoo isaanii hatattaman akka gadhiisan gaafatamaniiru. Obbo Geetaachoonis bakka ammoo aanga'oota warra walgahii kana waamee akkasumas ammoo erga aangoo isaanii gadhiisanii booda hatattaman nama biraa bakka buusuuf waadaa seenaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsaa yeroo Tigraay obbo Geetaachoon aangoota gurmaa'insa hawaasaa godinaalee 6 aangoo irraa kaasuu isaanii sabaa himaalee naannichaa TV Tigraay fi Dimtsi Wayyaanetti himaniiru. Kaayyoon namoonni kunneen rakkoolee lafarratti nu mudataa jiru furuurra kaayyoo maaliif Maqaleetti akka walga'uu barbaadan ifaa miti jedhe Geetaachoon. TPLF akka kaleessa fuula Facebook isaa irratti ibsetti sanbataa fi dilbata magaalaa Maqaleetti walga'ii akka gaggeessuu deemus beeksisee ture. Walga'ichi haaluma murteetii fi waliigaltee koree giddugalaatii fi koree hojii raawwachiiftuu paartichaatii fi koreewwan qindeessituu biraatiin irratti waliigalameen kan gaggeeffamu ta'uus kaaseera. Haa ta'u malee ammoo kaayyoo fi adeemsa walgahichaa faalleessuun oduuwwan sobaa tamsaasaa jiraachuu himuu barbaannaa jedhe Geetaachoon. Qondaaltonni mootummaa olaanoon dhimmicha irratti ni mari'atus jedhaniiru. Bulchiinsi yeroo kun hanga filannoon naannichatti gaggeeffamutti naannicha akka bulchuuf kan hundeeffame ture. Kunis ammoo erga waliigalteen waraana dhaabuu mootummaa federaalaatii fi TPLF gidduutti Piriitooriyaatti mallattaa'ee ture. Bulchiinsichaa keessattis ajajoota waraanaa olaanoo fi buleeyyiin hedduun hammatamanii naannichaa kan bulchaa jiranidha. Oduu keenya biraatiin waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa ambulaansiin isaa Wallaggaa lixaatti hidhattootaan jalaa gubachuu himeeti jira. Ambulaansiin qabeenya waldaa fannoo diimaa Itoophiyaatti waajjira damee godina Wallaggaa lixaa aanaa haruu ta'ee fi waldichi tajaajila namoomaaf kennuuf itti fayyadamu lakkoofsa gabatee isaa ET-5-1-939 ta'e har'a onkololeessa 27 ganama barii sa'aatii 12tti bakka dallaa buufata fayyaa aanaa haruu keessa dhaabbatee jirutti hidhattootaan gubachuu isaa waldichi beeksiseera. Waldichi gochoonni akkanaa waliigalteewwan idil addunyaa Itoophiyaan mallatteessite kan cabsuu fi seera biyyattiitiin kan nama gaafachiisu ta'uu ibsuun keessattuu erga yeroo dhiyootiin as haleellaawwan konkolaattota ambulaansii irratti raawwataman tajaajila namoomaa irratti danqaa guddaa uumaa jira jechuun waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa ibseera. Haleellaa ambulaansii irratti raawwatamu akka haleellaa haadholii dahan irratti raawwatamutti ta'uu qaamni hundu beekuu qaba jechuun waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa namoota waan kana raawwatan hubachiiseera. Darbee ammoo Itoophiyaan namoota gocha akkasii raawwatan irratti tarkaanfii fudhachuu akka qabdu waldaan fannoo diimaa ibseera. Haa ta'u malee ammoo waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa kun ambulaansii kana eenyu akka gube ammatti ifa hin goone. Oduu keenya isa xumuraatii fi biyya alaatiin Hamaas irratti ibidda Si'ool roobsaa jirraa jedhan ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Netanyahuun. Waraanni Israa'elii fi Hamaas gidduutti jalqabee torbaan 3 ga'e ammayyuu itti fufuun lubbuu ilmaan namaa akka baala mukaatti harcaasuu itti fufeera. Waraanni Hamaas hanga sa'aatii kanaatti waan abdii kutate kan hin fakkaanne yoo ta'u, Hamaas ilkaan isaa ciniinnatee mudhii isaa jabeeffatee Israa'el ofirraa qolachuu irrattis kan argamudha. Waraanni Israa'el kan lafaa, kan galaanaa fi kan qilleensaa hundi isaanii Gaazaa fi ilmaan Gaazaa irratti dhukaasaa roobsuun ilmaan hiyyeeyyii daaraa taasisuu irratti argamu. Ammaan booda qaama Hamaas jedhamu seenaa qofaan yaadama kan jedhan Israa'el
Guyyaa kaleessaa jechuunis kamisa waraana lafoo hunda guuttattee gara Gaazaatti seensisaa akka jirtus ni dubbatama. Viidiyoon raayyaa ittisa Israa'el kamisa darbe maxxanse akka agarsiisutti taankiiwwanii fi konkolaattonni hidhannoo qaban buldoozir dabalatee dallaa kaaba Gaazaatti argamu irratti socho'aa akka jiru miidiyaaleen hedduun gabaasuu irratti argamu. Wayitaa duulli waraanaa kun gaggeeffamaa jirutti rakkoon gargaarsa namoomaa Gaazaa keessatti hanga jedhamuun ol xiqqaachaa jiraachuu fi lubbuun lammiilee uummata nagaa Falastiin barbadaa'aa jiraachuu gabaasonni ba'uu irratti argamu. Israa'el ammoo haala kanaan itti fuftee taanaan addunyaa fi isiin adda cituu fi addunyaalleen gurra kennuu fi kan dhiistu ta'uu xiinxaltoonni irratti argamu. Israa'el amma ibiddaa fi ergamtummaa Ameerikaa fudhattee uummata nagaa ajjeesaa jirtu haala kanaan itti fufnaan addunyaan ishee diinoonfachuun yeroo gabaabaatti kan jedhan daangaa hin qabani. Walumaa galatti lolli amma hammaatee yeroo itti fufe kanatti ministeerri muummee Israa'el haleellaa amma Hamaas irratti gaggeessaa jirru si'oolidha jechuun ibsaniiru. Daawwattoota hordoftoota keenyaa odeeffannoon galgala kanaaf isa xumuraa qabanne kana fakkaataa odeeffannoo biraatiin hanga walitti dachaanutti yeroo gaarii qabaadha.